Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkaataa giiftii tola ittiin argannu isinitti agarsiisa. Tokkoffaa TikTokii seennaa. Sirraa mallattoo ida'u kana seennaa. Karaa kanaan giiftii 150 tola argattu jechuudha. Osoo hin bitan, osoo namni isiniif hin kennin tola argattu, viidiyoo ilaaluu qofaan jechuudha. Ni eegdu. Achirraan garan as dabarsitan kaameraa, story, templates ka jedhuu fi live ka jedhu, live ka jedhu bara geettanii live sent jedhu akka xiyyaa isin agarsiise san hin argitu jedhee yaada. Isii irratti okay jettu. Yoo isii irra okay jettu, viidiyoon gosa afurii wayii isinii dhufa. Takka, lama, kanaan sadii, kanaan afur. Tokko 100 qabaa, tokko 30 qabaa, tokko 20 qaba. Kun 100 qabaa fakkeenyaaf, kun 30 qabaa, kadhumaa kun 20 qaba jechuudha. Kanaafuu coinii 150 argattu jechuudha karaa kanaan. Karaa kanaan akka fayyadamtan isiniin jedha. Barumsa gaarii irraa argattu jedheen abdii qaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.